Maal la kun? Mucaanyo ajjeesuuf qolchalfa baasu bittee deemte. Hojii maalee galteeti. Taa'imee? Maalin ta'a? Buna nagaruu jalqabdin isaan jedhan dhugumadha. Eeyyee. Maal ta'a maal? Dhugaa moo? Dhugaa? Maal rakkina qabaaleetiiku? Maalin sitti hir'ise inni itti gaddeebitee buna nagaduutti kaatu? Karaarra dhaabbattee inni itti buna nagadu maalin sitti hir'ise? Maalin siif hin godhu siin jedhe? Gaddeebiyyuu maalidha kun hojii hojjechuudha hojii tuffachuun gaariidha? Maal ta'a yoon hojjedheef danda'e? Ilaamee na hubadhu. Waayyuu natti hin hir'isne milatiiko. Garuummoo hojjedheef danda'e wajjin guddanna jedhee. Guddachuu yoo barbaadde waan sirna qabu waan sirrii ta'een hojjettu reennatti lafa dargaggeessa taa'ulu naa teessu. Jalallee isheedha naan jedhuun boor. Ani isa tabbaa barbaade duukaa kolfaa oolte dhufee akkan si duukaa soo barbaadde. Yoo dhuguma na jaallatattee hojii kana dhaabi. Dhageessetta miti. Hojii kan biraa jalqabuuf moo qarshiisaan qabu kasan qabuun jalqabeen kanayyuu. Nan gaafattu ture waan jalqabuu barbaaddu. Kanan jalqabuu yaadaa irratti nan gaafattu. Waan irratti immoo anis gargaaruu hin danda'u. Inni itti hojii fayyuma hojii hin taane inni jalqabdu maaliif fedha? Sitti nima jedhee yaadaa ture maarree isa sitti muufin si waamin durus ta'e dhageesse malee. Lati baay'een hawwiidhaan si eegaa ture si tola seena jajjabeessaa laata jedhee. Sin jajjabeessa. Maaliin si jajjabeessa na dhageessa miti amma. Dhuguma na faana jiraachuun barbaadde yoo ta'e hojii kana cufiite akka jalqabdetti deebii na bira kottu. Kan kanarraan hafe hanooyi makeen dhaga'u jettee diddataanaan hin dhufiin. Dhageessetta miti. Maal ta'e jitu fatte hojjedhi jijjiiramuun barbaadamu of danda'uun barbaadam lati. Maarree gaafata of dandeessu nan dhufa rakkoo hin qabu. Hojjedheef danda'emoo sitti agarsiisa. Maaki. Dhiifama. Maal na goote? Gaabbeer hojii kootti. Maal hojjettee maal wanta hojjettee qabdamoo? Toleesh jecha kootti gaabbeera. Tolii bareedaadha baga gaabbite. Hin xumurree. Maal tafe? Bakkee hojii kenna geessina ni ilaala. Ani buna gurgura. Iddoo buna gurguran immoo lafa gaddeebi'ee dhamtiire. Si madaalu. Kanaafiyyuu sittaaf. Maakii koo maal taatete gaafa sana bare sana madda biraarraa dhaga'ee naaree miiraan dhufe akkasitti taasise malee ani hojii kee tuffachuu yookiin immoo hojii kee gaddeebisuu barbaadee miti. Dabalatees immoo haariin malee hojiin tuffatamu hin jiru. Tole dhiifama sii godheera amma hojiin kunatti guyyaara. Kana qofa miti maakii koo akka kanaan duraatti akka jaalala wajjin jiraannu barbaada. Dabalatee immoo hojii kee irratti si cina dhaabbachuun barbaada. Dhugaalaatiiko hojii koos kabajjanaas na kabajjinaa wajjin jiraachuu barbaadda? Eeyyee sirriitti. Tolii kottu kadda hojii kun sitti agarsiisa. Kan filatte maakii wajjin ooluu. Baannaa ta'eera. Waanuma akka ragaa fi sirrii na gaafattee beektu. Utuu walii isaa dambaasi immoo maali? Maakii faana ooluurra eessayyuu ooluu eessayyuu buluu eessayyuu dhaquu naa wayya maala tabiddaa. Maal taate? Utuu walii isaa dambaasi immoo. Baannaa ta'eera naaf. Tolee gaaffii lammaffaan immoo maakiif kennaa bituu. Baannaa ta'eera. Maakiif kennaa bituu jette? Maali? Gaafan uffata bituu fi caammaa naan taane. Gaafan caammaa bituu fi maaf uffata naan taane. Gaafan sa'aatii bituu fi maaf qalabatii naan taane. Kanaafuu kennaa bitee fi gochuu koo yoo man dhiise hoo maaliif na qabda miira namaa tuttee deebitee maaliif na qaqqabda miira koo kakaastee deebitee maaliif na qaqqabda naaman bisootii kunatti kaastee wanta na aarsu keessa koodhaaf foskitee baastee deebitee maalidha deemuu barbaadde immoo deemuu dandeessa garuu deemnarraati silaafuu miira koo tuttee deebitee akkamittiin akkasaan jechuu dandeessa. Maal isheen? Maakii. Kanaan na dha'u maaf turte qoosaan gashuuman. Kanaan na dha'u maaf turte abee qoosaa koo. Qoosaa turte miti? Namta kakko qoosaa dandeenyu. Dhiifama deemuuf jechaan jira herrega naa cufi. Tole. Eessan kaa'ee? Wayyoo nan salphadheerra. Takkaa si waamu deebiin si waamu. Deemuu fi eessaanaaf iddaan margeen kee miti asuma taa'een seeka. Maal na wayyama maalin godhaa? Waan hin jirreessaa dhalataa har'a akkuma taatuun ilaala. Wayyoo yaa qalbii koo kana. Kun nama hojii hin qabne na goote. Anas taa'in ishee eegaa oolamuun ariifachaan jira. Maal dhabeettaa? Ila irraanfadhee biffee irratti irraanfadheen kaa'ee dhiiseen bee irraanfadhee jarjaraan bee dhugaa.
Waan akkasiin hin laallatuna. Maaltu na dhiben? Beekam dhugaanaa gala garuu irraan fadhiin beem dhugaa malee beekaa miti. Sababuma tokkoon barbaaduun mana namaatti hojjechaa jira sanummoo siin eeguuf daqiiqaa meeqan taa'e. Kunoo amma isatti bilbila kiyya qabadhu. Manni kun manatti bilbila daldalan otoo hin taane manatti nyaataaf dhugaatiin daldalamudha. Amman qarshicha si fidutti dhaam galiin si fida. Ani qarshii kaashin barbaada. Sababa akkasii dhaabamee sin namarraa eessatti wal beekna naafate. Herregni ishee na biradha. Maaliif hanga kana walii yeesistu? Namni waan baay'ee yaada. Inni dhaba, inni argata, inni irraanfata. Isheenis inni irraanfatte miti. Hanga kanatti iyyuu hin qabdu. Atis boor bakkee deemtu hin beektu gatii ta'eef. Atis immoo osoo manaan bahin boorsaa kee ilaallachuu shaakali. Galatoomi. Rakkoo hin qabu. Qarshii meeqadha? Lati akkan deemne beektamtis dhabee akkan jiraachuu hin dandeenye. Ofin ajjeesa laa. Akka amma callistee deemaa jirtu immoo mitiin gaabbita laa. Qoosaan jiru. Lati. Of ajjeesi kaa. Ati of ajjeestee sitti deebi'ee akka barbaadinatti taphachuu barbaadde. Naa deebisi kaa. Of ajjeesi maal godhuudhaan? Dhiifama. Dhiifamni kee miidhama kun sirreessa. Dhiifamni kee wanta badeeddootti hin deebisa. Natti mika. Dhiifamni kee wanta ati tokko tokkoon hojjettu hunduma sana dagachiisa. Dhiifamni kee onnee kun miidhaminaa sirreessaan siin jedhee. Warra akka keedha waan barbaaddan gootanii deebitanii dhiifama jettanii irra nama dabarsiifachuu barbaaddu. Jaalala keessatti dhiifamni murteessaadhaan jettee turte. Hin dagattee? Dhiifama abdatanii balleessuun jaalala akka diiguu sitti himeen ture. San dagatte. Akka hin deemne ofin ajjeesaan siin jedhee. Hin sobda. Amma of ajjeesutti na jaallatta osoo ta'e nammiitu turte. Anaaf yaadde anaaf miidhamtaa jaalala keenyaaf anaaf of eeggatta turte. Amma erga barfate ofin ajjeesatti nan dorsisiin nagaatti. Si dhukkube moo maal anatu nageessi fayyaa jiru? Maaki qoricha baatti qo'ame siin bilbila. Qoricha maalii bittee deemaa jirti? Maal na jilaa taate ta'a? Gadhiisime qoricha maaliiti? Maalla kun mucaa eenyu ajjeesuuf qoricha alfa baasu bittee deemte? Na dhaggeeffadhu miilati koo si hubachiisa. Maal na hubachiista? Lati. Na gadhiisi wanti si gashu hin jiru si. Dhiifama naa godhe. Achi jedhi ati garuu garjabeettee akkamiidha lubbuu daa'imatti kan murteessitu? Maal jedhe akka lati hirkaa qarshii kana fidee dhufe beektaa? Akkan sirraa ulfa baasisuuf harkaa fuudhee too dhageetii hudhiin ajjeesa la. Eenyuun qabaree maakii koo si malee nama tokko kan hin qabne beektamti. Callisaa amma isa arga xumurree taasifna. Cubbuu kana garuu waaqayyo nuuf haa dhiisu. Ka'aman deemna. Ahaa siif bitte jechuudhaayi. Qarshii isaa immoo isaa fidde. Maakiitu sirkaa fuudhee naa fide. Waaw sarpiraayiz kunoo dhufteetti. Dhugaa? Maakii. Ishee kanadhaa jaalalleen kee. Eeyyee kaa mootitti onnee koo. Baay'ee bareeddi. Waggaa jaaf biyya turtee keessatti bareeddoo akka kana akka argite hin beekne nan amana. Obsii koo. Maakishaa. Akkamatti nagaa keedhaan haa jirtaa? Nagaa kooti galata saasii jira. Maal wal ilaal ture? Eenyudha? Waliin dubbistanii wal sin barsiisuun dhufee moo waansa? Latiin jedhama. Maal taate? Maal inni beektanii mooti? Obsiin koo aduun beekuun amma deebitee dhuftutti siniiga. Kakattaa. Latiin koo aduu siniiga. Maakiin jedhama. Lati. Nagaadha miti. Hiriyyaan koo ji'a shaniif yeroon biyya ormaa ture bare kunoo saganadha. Amma immoo obboleessa yoo taaneera. Jaalalleen kee moo baay'ee bareeddi. Akkamiin mooti jaalallee kee argattee taasiiniin maakii si dhiba. Waggaa jaha dura gaafanni biyya kanaatti deemu jaalalleen isaa amma dhumaatti sin eega jettee ishee barbaacha biyya kana dhufeera. Amma ammaa dhiiseera. Ishee yoona jireenya dabraa jalqabdeetti ta'uu danda'a. Anis immoo garan dhufetti on deebi'ee wayya. Gaarii gootee dhugaa. Waggaa amma kana nama eeguunis obsa cimaa barbaada. Obsuun iyyuu hiikkaa jaalalaa keessaa isa tokko ture misamma. Si baruu kootti baay'ee gammadeera. Nan deema. Anis baay'ee gammadeera. Wala garrobsi. Maal lati qonxabannu? Lati na barbaacha dhuftee. Maaliif akkas jettee nati yeroo? Amma sadii simee si yaadiramoodha. Anillee. Nama na yaadin fakkaattu. Ayisi. Latiin kunoodha. Kottu deemnee bashannana haasaansaan qofamu akkatti namatti tolu. Bah kan saamu. Noo kottu. Ani immoo baay'ee na dabbaraa jira mitiire.
Akkam jirtu re? Jirra. Nagaadha kaarramu goofaree duukaa. Isa kana nun gaafatiin malee isa kana qabna. Areedamoo isaa fidare adaada isaatti ba'ee ta'uu danda'a. Garuu moqoosa. Eedamoo abjuudhaan goofaree nama goofaree qabu duukaatu adeemtu si argeen ture. Kunoo lafa bu'ee adeema. Ani nama mul'ataadha man. Siriimti kooni nama mul'ataa mati lafa bu'ee fayyuma kaatti bade. Mul'ata cimaatu hin qabu. Eessatti moo wal bartarre? Manuma rifeensaatti moo wal bartan hojjechiifachuu dandeenyis argitee taddoon hin natu. Waan baay'ee qabda reeda qofa miti. Maal goona yoo feesuu dadhabne ofuma alfooniin. Kan ammaa sirrii jette baay'ee maqoosa. Sittaa tolu nama akka kee faana ammaa guyyaa guyyaan osoo wal arginetti tola. Guyyaa bira wal agarra. Kun qabu akkas jedhama akkas akkas. Akkasii immoo? Akkas. Akkas. Nagaan ooli mee namitti. Badina. Hin soobaan. Soobii kolfa baay'ee gaddee jira. Maali isaan argitoo akka inni kolfee taphatu? Hin soobaa. Akkamittiin barteetti? Ija isaa dhaqa. Ijimmoon soobu. Ilkaan garuu soobii kolfuu danda'a. Garuu ta'uu mala baay'een keenya keessa keenyatti gubataa baanne ilkaaniin of guyyoomsina. Ayilatii. Deemnu. Maal hojjechuu dhufte latiin ishee wajjin si argeenyaan sin ajjeesaanaan jedheera. Maal hojjechuu si bara keenya dhufte? Amma kana maaliif na jibbeen akka nuun hiriyyaa taane yoo beekaati. Anoon beekonta si wal gootan garuummoo sin jaalladha beekta garuummoo isatu natti hafa. Lakkiim qodaadhiin gadda bakka isaa baruu barbaade. Bilbiliin sitti masiifuu na argaa. Latii. Maal ishee bukkeedhaa fuuta ishee faana na deemin siin hin jenneen. Lakkiin karaa irratti hin argeenii. Ati garuu nama tuffata jedhu. Namni si tuffate hin jiru garuu jaalallee qofaan akkati jiraattu hin barbaadu. Nuu deemi yoo fedha kee ta'e. Ishee kabajeen si dhiise. Si'a meeqan sitti mani mucattii kana faana na deemiin isiin taatu siin hin jenneen. Lakkiin dhugaa qodaa sadhiin gaddaa bakka isaa na gaafachuuf ittidha. Maal taateeti kilaasiin jiran jedheen himlatiidhaan ammaa giifti. Seegaan jira ammaan jalqabeeraa dhaqu. Maal taateetiin bashannanetti kilaasiin hambiste. Maaf akkas turta? Gaafin qofaa ta'u namni maallaan jedha? Dafii kottaabboo. Cheers. Nama qaba. Amma namni sun dhufutti hin ta'a. Eenoo amma argeera. Qarshii garuu walii galtaniitu miti. Ol seenaan jira haa ta'ush. Otoon jaakeetti siin dhangalaasiin kaa'esiti. Pa manichi immoo akkam bareeda. Maal fuuta siitii giifti? Kilaasiin jiran hin jenne ati? Lakkiin ladii ko. Maal kun immoo barumsatti jalqabde? Saalfannee wayii naa deebisi maal hojjettasi? Maan inni qaanoftu maaliif akkasitti durba rukutate? Maaltu si geeshe? Oromoo jaalallee koo biratti akkanan salphisne. Akkuma durbaa mattaa sobsiisiin tole. Abshira akka durbaa. Abshiraan maallaree akka durbaatti nagaadhaan jettaa sobsiis. Maatii keenya barsiisi jennaan si geessaa jira. Gurmaaliin ture. Arraafamaluma kana dhiisisiin jechuu kodha malee amala dhiiraa kana dhiisi. Amala dhiiraa mniima mudii makoodha malee. Arraaf mudichuma kana dhiisi tole. Abshira. Akkasitti moo? Nattamanii. Maakishaa. Nagaadha. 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 Bareeddu immoo mucaa bareedduu argatteetta. Jaalallee koo akkamiin agartere? Ara caddeedha. Irra baatee. Ati obboleetti koo akkamiin agarte? Takkaasii asuusisu. Tole. Maqasiin isinitti ta'e deemaa rakkoon qaba. Biraazariin immoo tiikii caddee qaba abbe. Gabbinaan zaccii madaka. Obboleetti keenya irraa gaggeessitee dhufuu hin dandeessaa? Sashiin akkas godhatu sittiin tole miti amma daqiiqaa muraasa boodatti barta. Itti baruun barbaadu diimna irraa gaggeessi. Maayini rakkina jira moo? Lakki. Abshir taphadhaa bakka. Argitee ishee itti godhattu namni ishee biratti na argi maallaan jedhanaan. Ingaaga gaggeesseen hin dhufa. Deem gaggeessinii kottu intalaa dhikee guddisa balleessti kan. Obboleetti koo tuffatte haa ta'u haala ishee sababa godhatteeti. Gaafate harmee koo kabajaan mana teessu tuqxu garuu callisee isin ilaalu. Maal gootare? Maaliif hin sirrukkutu beektaa? Atis boora harmee taata. Gatiin harmee koo kabajuu fi sii nama boora harmee ta'uu danda'u rukkutu. Amma na bukkeetii deemi. Ga'ii kottu. Maayini maal taatee dhiistee dhufte maazariidhaan isa wal barsiise kaa? Ofii koyyuu bareen fixne harmee barsiisuun na dhibe. Ofii koyyuu sirriitti isheen barreen jedhe.
Afeeraan kee arraan manatti toleera shi. Maal taate mana guma dhiistee deemaa ooltee miti aksentii kana callistee akkasumatti hin fuftaati. Sila ibsaa abati nama guddaa bukkeen ture jetteef dhamane maan danda'a wanta hin taane ta'a. Akkamsi godha reenni qamisiin sitti uwwise tuuttaarraa gara qamisiitti si ceesise malee maal hin godhu. Sayyuu naasuuf taa'e wanta hin taane natti buustee anaan mataa gosa wanta hin taane gootee an. Wanta hin taane eeguun. Maal? Obboleessan qabama obboleettiin qaban jedhani waa'ee kee. Obboleessi waan barbaadan jettu ati. Cakasittii kee dhala isheetti bareeddeertu. Itti bareedeera bannaa. Qoosaa kan biraa kan qoosna callisnee bira dabara. Maali boo? Kottu itti dubbattee jennaan lafatti galtu malataa deemila. Latii koo ifa manaa godhu dubbiin gaaf sana dubbadhi itti gaabbeera. Atis immoo ifa manaa godhu. Abshira dhiifama sii godheera. Maarree dhiifama sii godheera amma nu gadhiisin ariifanna. Maa inni ree maal akka abbadda dhiifama siin jechaa jirti inni dhiifama wanti caale immoo hin jira. Walitti deebi'ee abo dhiifama godhiifi bakka araarama. Maali jaallattanii toomaa sobda. Sinaata machaugaa. Jedha. Aboo sinii deemuudha maqasiisan itti ta'udha. Maal ta'a latii mafaana adda baatanii jechuudha. Yeroo hunda akkasitti yeroo keenya faana dabarsite gammachuun koo baay'ee madachaa daba. Gimbiin jiran ittiin jedheen maakidhaan imma. Hin hawwita kasamma. Harrayyuu gimbii deemnaa hin dhufe malee torban tokkoof hin turaa naan jennaa hin dhufe malee amala isaa beektaa. Bilbila yeroo hundumaa aayifoonii jetti miti ree. Bilbila aayifoonii bareedduu tokko biteefiin sepiraayiziin ishee godha jedhee yaade beektaa. Haa ta'u maal goonaan miti garuu bakki nuti dhufne kun sitti toleera. Mammaa baay'ee dadhabee lafa bashannanaa tokko dhaqee achittuu suuratti hin ka'uuta. Bakka callisaa ho'i namatti tola akkamitti bartee garuu. Turme deebiseensi bilbila. Maakiidhaa eeguun. Kan biraa. Bakka barbaadde sin bashannansiisaa. Bakka bashannanaa kana beekna. Anis lafa bashannanaa kana beeka. Maal hojjeta siti? Gimbiin jira naan jenneeti? Animmaa gammachuu kee fixaan baasu fedhan si fachi fi gamalaga keen irra duukaas ta'uu dhufe miti shi. Maal gammachiista? Bakka bashannanaa kana barbaaddu olti dhufaarta miti? Gaggeessitee dhufaarta gaammati. Hin saalfattuu isa yoon si gammachiisuuf jedheen eessa dhaqa kun immoo dhaabbadhu. Maal gootiin gammachiisan jechaan jira? Animmaa yeroo hundumaa sati hawwitu gammachuu kee fixaan si baasuuf jedheeni kiloomeetira hamma kana adeeme bilbila si bituu dhufe malee. Dhugaamu karatti na sobduu dhabdee kana malatti miti bilbila tachi dhibee achiraan bittu. Akka nachi jiru wallaalee miti amma namummaa isaaf qulqullummaa isaatti gatii nama nuufini qubee elektirooniksii yaafadhee dhufee bite malee isa wallaalee miti yoo na amanuu baatte kunoote waaraantiinsa. Dhaabbadhu maakii. Akkan dhaabbadhutti hin kaane lati. Ani immoo akkan si dhiisutti sin jaallanne egaa. Ani qilleensa dhammoo kana dhistee hin jiraanneef. Mukeen kana ilaalime dhaabbachuu isaa qofan ilaalin kan isa cimsee jiru iddee isaa lafa keessa tamsa'ee jirudha. Hiddi isaa citee jennaan goguu jalqaba. Kana maakiin beektu itti natti maartaareeti. Wanta ati hin beeknetti jira ammaaki. Jaalalli keessa jireenya koo keessa akka hidda kanaatti tamsa'ee jira. Ati deemtee jennaan ani mukii hiddi isaa citeedha. Maaloo na dhiistee hin deemin. Inni maaki. Hangaraasti jabaachuu hin danda'u miti bakka. Deemtu jechuudha. Nama na jaallatu akka kanaa dhiisee isaan deema. Latiikoo. Alleebumii taphannu? Karaa kana irratti moo? Maal rakkina qaba maal? Ishii yoon argaddees rukkute maal naa goota? Nafuuta. An adda adda. Ani immoo gosa tokko. Tole jalqabuuf tokko lama sadi. Yes! Fidi. Maato dhaabbattee mareebamtaa jalaan buttu? Yoo tuna reebdiidhaan kanatti nafuutu. Kanaafuu dhaabbattee reebamuu qabda. Ammatti deemtii nama kan biraa fuutaan reebamu koonaawi. Dhugaamu? Dhugaa. Maaldha? Durba kan biraa wajjin si argi jedhu? Maal taa ta'u ree? Kanan sirraa fagaadheef bara akka durba kan biraa wajjin taatuuf miti. Maaliif dharee? Rinni koo sitti dhaga'amee akka tanatti deebitu fudha malee. Ahaa rinni keenyatti dhaga'amee akkan sitti deebi'uu fi ana dhiistee sokkite. Amma immoo durba faana na agartee naafte. Nu amma garuu yaada koo jijjiireera wajjin taanu. Akkasii. Dhaabbadhu lati. Lati dhaabbadhu. Dhaabbadhu si jechaan jira miti. Anis barinaa fi manatti deebii jedhanii malee intala hojii watti dhufeenya dabiraan qabu. Hundaa dandeessu koo yaa bara fakkaatu narra gaasiif Jaalala keessatti xiiqiin hin barbaachisu. Dhugumaam latii koo. Latii koo na dharraasise. Maal si dharraasise reenoo sii guutuuf qophiidha.
Intala sana argaa artamti? Argaan jira baay'ee bareeddi. Dhaqii dhungadhu. Dhungadhu? No dhaqii dhungadhu. Akkamitti nama kan biraa dhungadhatutu jirtu sumaan si dhungadha. Ambii dhaqii ishee dhungadhu. Maal isheen dhungadha tole? Ishee. Akkamitti isheen dhungadha? Gaafa waadaa galee dhiyan biraan dhungadhu dhiyaadha manaa akkuma malee waadaa galee. Roosisaara kanaan immoo dhaqii dhungadhu. Utuun ishee dhungadhu arguu si dharraasise. Rafi deemka? Maal taatee dhiisis maan si dhungadha? Bakka. Waana. Daqiiqa? Nan gubadhee si bira. Taa'uun hin danda'ama. Taa'eeraam. Turemee siin bilbilaa takka. Kottumeen deemna. Iska baltee miti? Is bakka ishee siin kaballisii barbaanna. Dhugaa ishee nan kaballinaa barbaadda. Kottam. Na ajjeesisuus si hafe miti. Latiikoo? Na dharraasisaa jira. Maal si dharraasisaa jira immoo? Mucaan sun eenyudha beektaa? Eenyudha? Isheen illee gaaficha deemee dhungadhu jennaan si kabalteessan. Jaalallee isheedha. Deematu immoo aarii keetti ba'i. Lakki maaliif nama karaa sarara taa'u reeba? Maal jechuudha isheen gaaficha durbaa waan taateef dhiistee mitiire? Inni kun dhiiradha waan ta'eef deemitu mini deemi. Maal taate akkamitti nama karaa sarara taa'u deemee reebani? Dharraasisaa rayyuudha. Deemi kaa inni si binna Dharraasisaa rayyuu. Maal si dharraasise? Isa wajjin waltuma. Deemitu. Isa reebu. Lakki qonaaf. Dharraasisaa maal taateeti? Adaraama mucaa kanaaf fedhiisi mucaa kanaaf fedhiisi adaraa rabbii fedhi. Ati mucaa kee fi jettee dharraasisaa waan ta'eef deemitu mini. Naqure. Daqiiqa. Ishoo latiiko. Lati. Haadhooko. Ammati dhiirani. Haadha qabda abbaa qabda ulfeessitee beekta. Otuma ulfeessitee beektu ta'e nama ulfaa gartee beektani. Haadha manaa kooti nama dha'u dharraasise. Takkaa mashiin si dha'ee sokka. Tole waa'ee dhiirummaa koo sitti agarsiisa rakkoon qabu sitti na deeggarinaan jette kanas immoo siif irreebama. Garuu mucaan kee inni dhalatu kun hime waraana labsaa dhalachuu barbaade. Guuta koof. Ma dhugumaa kina dhooftee mati. Eenyuma seeqeete naan itti natti dhufa. Ati mee amma yoom reebamtaan jedheman durris dhiirris reebasin yooma dhiira taataati. Dhiira maatiin sulfeesse hoo. Maal isin yeroo hundumaa kan akkasii godhu? Dhiifama maakii koo abbaa kootti ergaan erge kanaaf hin barfadhe. Miyoo filaal umrii kee kanaan yeroo abbaa jettuun salfattu? Maalittan salfadhaa? Umrii abbaa taatutti abbaa ittaay? Barfachuu koof dhiifama. Nagadhiisi kana booddee si faana akka kanatti jiraachuun barbaadu. Ati mee guyyaa guutuu nafaan ooli abbaan koo qofaasaadha. Nafaana buli abbaan koo qofaasaadha. Biyya kan biraa deemnee bashannan abbaan koo qofaasaadha. Hingaa kana booddee yookiin anaan yookiin abbaa kee filadhu. Filannoo ana jaalallee kee yookiin abbaa kee filadhu naan jechaa jirtaayi. Eeyyee tura abbaan kee qofaa ta'e maal ta'a maaltu isaan nyaata? Ammayyuu qofaa isaan dhiisa dhufeen kottuun deemna. Osaan jiruun hoo. Maaki abbaa koo haadha sabbaas ta'e na guddise dhiisee na hordofa jettee deemaa jirtaayi. Har'a abbaa koo dhiisee si hordofee boor ijoollee keenyaan abbaa koo dhiisee haadha keessan hordofan jedhaayi. Abbaan eenyu akka ta'e beektaa? Eenyudha? Abbaan gaachana, abbaan goota. Yeroo baay'ee haadholiin ni faarfamu. Haadholii sana dudduuba garuu abbooliitu baatanii mana isaanii dhaabantu jira ammaaki. Beekaaku atarraa abbaan kee akka isaan qofaa ta'an barbaaddu. Ijoollee keenyaafis abbaa gaarii taate jechuudha. Sin jaalladha. Latiikoo. Burtukaana naa fidde. Otuman sin qabu ta'e mee an akka uuman ta'a. Otoo atin jirtu ta'e immoo eenyu fillaadhaan ture. Ati bar bakka buutuu haadha godha biiftii godha. Baay'een si jaalladha. Kan si caalu naaf hin jiru sin jaalladha ishee. Anis baay'eema tokko. Bareedduu akka keetti kana baguma rabbi naa laate. Damma dhaamati. Maazarii bilbilaara. Taaseen dhufa. Siiniin innati jaalala jetti gururtu kun maal dhaasanummaa naan keessa imma kana bakka buutu haadha koodha. Maal boosati dhiiran taatu yamma gaafa fuututti maaltu jaalalaaf yeroo kee guddaa. Faayidichumti maalla. Maal yaadinni kun? Waa'ee isa kanaan atu si beekaare waa'ee isa situ nyaachaa jira kan maaliin si beekaare? Obsi mi'a jaalala sadhaa jaalala sosoon dhamdhamiin baruu hin dandeessu. Falaasama keechi kaayi. Anu warreen akka kee jaalala jedhanii gororan kanatti milkaa'u isaanii hin argine. Umurii isaaniitti gubu akkasuma garaacha isaaniitti hin dhabuu malee milkaa'u isaanii kan hin argine nama muraasaadha. Siniif haa ta'us ammoo haadha koo jedhee itti dhangaggaa'e. Nan ture miti Latiikoo eessa deemi ibsiin? Nutti naaf fakkaataam jaalallee koo bukkeen deemaa jedhee fiigaa sokke.
Si yaadi. Maaf natti deddeebitati takkaan gaas hin jedheeramti. Har'asuma. Eeyyee no har'as. Dhiisamee kan hin dhiisne hin jiru garuu maaki. Yeroo jettu. Har'as xumuraan si kadhachuu dhufe. Har'aa kaasee balbala keessan hin ga'u. Deebii kee xumuraatti. Sin barbaadu deebiin koo xumuraa kanumadha. Insokki isa dhugumaa godhe. Insokki. Isa dhugumaan isiin. Maal ta'e? Mirri namaa isaaf hin galuu? Maal barbaadaa jirta? Suuqiin deemaa jira. Suuqii maali barbaadda? Maaliif onnee kee hin dhaggeeffattu? Ati maaliif miira koo hubattu? Kottam.